Zulfaa Abubakar Musaatiin jedhama. Hangafa isaati. Waan hin rakkina qabuuf jecha deemee nam tokkollee itti mul'achuu hin dandeenye ni beekta. Sanumaafin awwaalamee jiraachuu jira dhokadhee. Ammoo shukkariinis na cinqee dhukkubsattuu waan hin ta'eef jechuudha. Hayba harmuu saana qofaaf abbaa miti, Oromoo hundaaf abbaa. Akka lammiitti anis nin jira, nutis ni jira jedhanii na cinaa dhaabbatanii jechaaf if mul'isuu barbaada. Abubakar Musaa boca barruu keenya karaa nu qabsiise, jaalala waliif kuusaa, galma malaan keenya garaa yoom nu ciise. Anaa fi obboleessi kiyya tokko haadha takka abbaa tokko beeraa fuudhanii narraa ajjeesanii. Bakka eegan abbaa kiyya addoosaa harkee lafa obboleessi kiyya sana addaa baanaan anis firraan karaa baadiyyaa galee bakka namumaaf ilmaan guddisuu, huccuu namaa miccee jiraachuu. Lammii lammii mee walii birmaddaa. Lammii lammii mee walii birmaddaa. Yaa lammii lammii mee walii dhaabbaddaa. Yaa sanyii gootaa wal malee maal qabnaa.